Dhiyoo tana intala takkaatuututu biyya Dubay keessatti ni islaamoyte. Yeroo kana gurbaa tokko isii fuudhe. Gurbaan yoo laalte akkuma keenya warra as jiru kana gaa areeda qaba. Isaatilleen obboleeyyan kiyya ka islaamaa mura. Garuu gurbaan kun khabiisa ture, jaalawwan kiyya ka islaamaa. Intalti diina islaamaa qeebalte. Mucaan kun nama rabbii fakkaataa jetteetiti isatti heerumte, garuu inni faallaa san taheeti mul'ate. Intalti san murtaddii taate yoon isin hin jee akkam jettan? Abdullaahi wasalaamu alayhi salaata irraa raawwate. Fabi'abii huwa wa ummi, sahabticha kanaatuutu jaabar. Barsiisaa akka isaanii isaan duraas hin agarre, isaan boodallee hin agarree jee obboleeyyan kiyya ka islaamaa. Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam bar salaatni tun isii keessatti dubbiin ilma namaa wahiin tokko hin barbaachisu. Isiin quraana keessatti qara'u, rabbi guddisu, rabbi qulqulleessuudha. Akkanuma jeen ati nama guddaadhaa miti, waan akkana akkamii hojjetta hin jenneen. Jaalawwan kiyya ka islaamaa, odoo nuti taate arraan tana maal goonaan mucaasan? Hin agarree barsiisaa akka isaanii yeroo arra dura dabartees isaan boodallee. Jaalawwan kiyya ka islaamaa, namaaf laafuun, namaaf rahmata godhuun jibbinsa jaalalatti jijjiirtii hin jenne. Obboleeyyan kiyya ka islaamaa, lubbuu teessanii fi tiyyaafillee maaliin dhaamanii beektanii? Dardaroota amma hedduu karaa social media kanaan da'waa godhanii bar, jaalawwan kiyya ka islaamaa, namaaf laafaan isiniin jaa. Yeroo karaa rabbii nama yaamtan namaaf laafaa, qomni keessan bal'aa haa ta'u. Waan fedhe namni isiniin jechuu mala, isin arrabsuu mala, isin ammoo goblaa teessan taboonaa cabsitaniititi akkasitti nama yaamuu qabnaa. Tana rasuulli keenya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam hadiithuma ammas imaam Muslim sayee isaa keessatti fide. طيب الله ثرى من حديث عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله رفيق يحب الرفق. الله جل جلاله لا فادا لا فنتي جالتا، بمعنى الله الرحمة نما قدا، نما إن الله الرحمة نما قدو جالتا. وان yeroo jabeenya irratti namaaf hin kennine minda, yeroo namaaf laaftan namaa kenna. Waan isaan malee hin jirre irratti waan namaa kennu namaa kenna. Ati lubbuu keetiif ammaan tana multazima ta'uu malta. Areeda kee guddistee, kofoon tee muramtee, koofiyyaa cufa uffattee, salaata innaawaa sunnaa waliin salaat. Yoo mana keessan keessa abbaan kee, ummaan tee nama sigaaraadhaan mokkorame yoo ta'an akkam jetta? Wal iyyaadu billah, dhaabbatteetiti isaanirratti diktaatarummaa ta'e garsiista. Wanni tun haraami jettee rabshaa goota? Laa, akkasii miti. Jaalowwan kiyya islaamaa, goblumatee taboonaa cabsiteetiti nama yaamuu qabda. Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam jecha isaanii dura hojiidhaanii nama yaamuu turan. Obboleeyyan kiyya, keessaa'uu ammaan tana wanni nuti guddaa dhabne isii tanaan isiniin ja afaanin haasa'uu miti, akhlaaqaani. Akkuma giifti Aishaan jette radiyallahu anha, rasuulli rabbii sallallahu alaihi wa alihi wasallam haalli isaanii qur'aana ture. Lafarra yeroo deeman qur'aanuma lafarra deemu. Haa'ulaa'i al-athaari al-akhyaarinis alayhim min Allaahi ridwaan qur'aanuma lafarra deemuun isiniin ja. Nuti wanni nu barbaachisu tana ta'uu qabdi malee ta akkanatti ammaan tana yeroo rasuulli salawaatullaahi wasalaamu alayhi arrabsame qofa kana jennuu miti, jiruu teenya irratti fiduu qabna. Obboleeyyan kiyya ka islaamaa, je'ee bar kantiibaa biyya keessaniiti miti, islaama ta'uu qabnaa jee. Jecha laaftuu fakkaatti malee jechi tun jecha guddoodhaa bar. Nu cufaatu nama islaamaa ta'uu qabna. Obboleeyyan kiyya, yoo badii takka ati balleessite yookaanuu yoo nin an balleesse, ana qofaa miti bar ka arrabsu. Ormi anaa fi ati qofaa miti bar, muslimaa bar, islaamaa bar nun jaan. Garuu isaan humaa takka wanni diina islaamaa godhan hin jiru bar. Nuti akhlaaqa keenyaani nama yaamuu qabna. Nu cufaatuutu beekaamii, jaalawwan kiyya ka islaamaa, gurbaa shalaaloo masgiida rasuulaa sallallahu alaihi wa alihi wasallam seenee hadraa isaanii duratti salawaatullaahi wasalaamu alaihi ficcaan ficcaane bar. Ay, bakka biratti hin ficcaanu, sahaabaan ammoo lafarraa itti kaanaani bar nama na dhoowwame. Garuu rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam maal jeen? Dhiisaani jee bar, ficcaan isaa haa fixatu, eega fixate booda baalduma bishaan itti naqaa jeen. Dhumtee jirte, obboleeyyan kiyya islaamaa. Garuu mee gaafii tokko yoo gaafan, yoo mucaan xiqqaan tokko masgiida keenya keessa seenee ficcaan godhe, mucaan san najaa ni ba'a? Ni ba'a. Namuutuu kaaraatistii irratti baratan gurbaa san irratti. Laa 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 laa. Dhiisaa jeen bishaan itti facaasa. Riwaayaa biraa keessatti, jaalowwan kiyya ka islaamaa, Abii Hureyraa radiyallahu an, gurbaan sifaa rasuulaa tana, akhlaaqa isaa kana sallallahu alaihi wa alihi wasallam yeroo arge ni boojihame. Dhiisaa ka jeen, yaa namana bar kun masgiida rabbiiti, masgiida rabbii zikrii qur'aanuma keessa godhan malee waan qushaasha akkanaa ka keessa fidanii mitii yeroo je'uuni, gurbaan kun faqiiha ta'eetiti du'aa'ii godhatee bar salaata keessatti, yaa Allahu, yaa Allah, anaa fi nabi Muhammadiif salawaatullaahi wasalaamu alayhi rahmata nuu godhi, orma biraatiif rahmata hin godhinii jee ilal. Ni dallane egaa. Ay, sahaabonni uleedhaan itti buusuu ga'e, tanaafi dallanii akkas jee. Garuu rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam yoo waa dogoggoraa tokko agaran nama callisu hin taane. Bi abii huwa wa ummii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, laqad hajjasta waasi'a, rahmata rabbii balloo sani qabdee dhiphistee akkana hin ja'iniiti, nu cufumaatiifuu rabbiin rahmata nuu haa godhuu jee. Jaalowwan kiyya islaamaa, maaliin isiniin jee reefuun tana? Namaaf garaa laafuun, rahmata namaa godhuun jibbinsa jaalalatti jijjiirtii hin jenne. Wanni amman tana tokko tokkummaa teenya ka cimsu, obboleeyyan kiyya ka islaamaa, waliif rahmata waliif godhu, goblaa boonaa waliif cabsu, ulamaa'ii teenya jala teenyee, jaalowwan kiyya ka islaamaa, akhlaaqa isaanii, beekumsa isaanii isaan jala teenee qara'uu qabna, obboleeyyan kiyya ka islaamaa, malee akkunumatti cal jenneetuma kophaa keenya ni jiraami. Kitaaba waan dubbisuu beekte jecha kitaabuma qofa dubbisuu, jaalowwan kiyya, laa, nurraa hin eeggamu. Yoo akkas taate nu cufaatu beekaa ugaa khilaafa ammaan tana social media irratti deemtu namuutu ni agaraa miti. Namni barsiisaan isaa kitaaba ta'e dogoggora isaatiitutu heddummaata. Jaalowwan kiyya, lubbuu teessan durallee tiyyaafillee taniin dhaamu, qadraa ulamaa'ii teenyaa haa beeknu, isaan jala teenee irraa haa qaraan, naamusa isaanii irraa haa qaraan. Akka Wahb ibn Munabbi rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a jee, Imaamu Maalik barsiisaa isaati tayyaba Allahu tharaa, odoon isarraa ilmii hin qaraane dura wannin isarraa qare akhlaaqa isaatii jee. Jaalowwan kiyya islaamaa, ogeessummaa ulamaa'ii teenyaa san haa qaraanuun isinin jaa. Nama biraattis hedduutu jira, asii achi waa isinitti hin dheeressu. Yoon hin dhugaa qunname rabbi irraahi, yoo dogoggore hammeenya nafsee tiyyaatii fi sheexaana irraahi. Karaa bareedaa kana isin yaadachiisee ani itti hojjechuu dhaburraa Allahan hin tifama isiniif, karaa jannataa dildila ta'ee ani ibidda jahannam keessatti wal-iyaadu billaa na darburraayis Allahan hin tifama. Anis kan hin dubbadhe, isinillee warra dhaggeeffate warra dalagatu rabbi nu haa godhu. Nu cufaatiifuu rabbi nu haa milkeessu, rabbiin tokkummaa nu haa kennu. Ramadaana nutti fidee nutis ramadaanatti nu geesse, ramadaana keessa ibaadaa adda addaa hojjetee warra ibidda jahannamirraa bilisa ba'ee warra jannataa rabbi nu haa godhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala jamiil mursalin wa akhiru da'waana anil hamdulillahi rabbil alamin. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Egaa Ustaaz Haakimi, jazakallahu khairan, inna khaira jazaa jennaani. Egaa akkasumatti illee Sheekh Hamid Musaa seenaa jiran. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Maashaallah, keessummaan keenya kabajaa magaalaa Finfinnirraa Sheekh Hamid Musaa fi Muhammad Abaatee seenanii jiranii. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Inshaallah, sagantaa keenya har'aa wanni adda godhu afaan lachiinuu, afaan Amaariffaatii fi afaan Oromootilleen inshaallah da'waan dabra. Keessummaan kabajaa magaalaa Hararirraa inshaallah nu dhufanii jiranii, irra deddeebinee ammallee baga nagaan dhuftan jennaani. Mee takka hamilee isaaniif, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Egaa inshaallah sagantaan keenya egaa bifa bareedaan nu deemaa jira. Itti aansuudhaan sagantaa da'waa fi nashiidallee wal keessa godhaa deemna. Sagantaa nashiidaa qabna. Sagantaan nashiidaa dargaggoota magaalaa Harariin kan qophooyte, sagantaa nashiidaa jam'aa Annasr Da'waa Group inshaallah nu qopheessanii, jam'aa magaalaa Hararirraa, dargaggoota magaalaa Hararirraa inshaallah nashiidaa isaaniitiin jam'aa Annasr Da'waa Group gamanatti afeerree jirra. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sirreessa. Durasi galchi. Durasi. حبيبي يا رسول الله، شفيعي يا حبيب الله، رسولي يا خليل الله، يا روحي يا نبي الله. حبيبي يا رسول الله، شفيعي يا حبيب الله، رسولي يا خليل الله، يا روحي يا نبي الله. يا رسول الله ربي كفلاتي رحم جلساتي ألم رحمتي أخرج برينا لكسسودي إفاتيوني ربي رحمتي برفادنا من تفسيتي جايني هم تدان تدرك آخرتي دليت لي سوء أتي لبوتو هباتو حبي فلاتيتي لبوتو هباتو رسول فلاتيتي أبا جاهلاتي بكم سجلاتو وبكم سكاتو خمس فكاتو زمن لا خيسا ليس Allahu Akbar! Allahu Akbar! Egaa akka shaashaa isin godhan abdii qabna። Mee ኢንሻአላህ ከዚህ በመቀጠል የምናቀርብላችሁ ፕሮግራም ከፊንፊኔ ድረስ ተነስቶ እዚህ የተገኙልን ሼህ ሐሚድ ሙሳ እና መሐመድ አባተ እዚህ እኛ ውስጥ ይገኛሉ። ኢንሻአላህ እስቲ በመቀጠል ከነሱ ውስጥ ከሁለት ውስጥ አንዱ እናቀርባለን። መሐመድ አባተን ወደዚህ ኢንሻአላህ እናቀርበዋለን። የእስልምና ምክር ቤት አባል ነው። እንደዚሁም በእስልምና ውስጥ በጣም ብዙ ትግሎችን ያሳለፉ ሲሆኑ እስቲ በተክቢርታ ወደ መድረኩ እንድትሸኙልን ጠይቃችኋለሁ። አላሁ አክበር፣ አላሁ አክበር። Inshaallah egaa Muhammad Abaatee gama waltajjii afeerraa mana marii Islaamaa keessatti abaali miseensa. Inshaallah mee gama waltajjii isaa afeerraa gama waltajjii nuu dhufaa jirani. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Dhiiroo beeytanii? Muhammad Abaatee ni beeytanii? Qabsoo hedduu kanaan dura jechuudha dabarsanii jiranii warra wan jechuudha waan ajaa'ibaa kana keessa dabaree mee inshaallah waan inni isinii dabarsu gurra qalbitti kaa'u nu dhageeffadhaa isiniin jenna. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. እኔ ድንገት ነው እዚህ ፕሮግራም ላይ የተገኘሁት። ነገር ግን ማሻአላህ ፊዳካ ሩሒ ወደሚ ያ ረሱላላህ በሚል ርዕስ የተዘጋጀ ፕሮግራም እንደሆነ ነው የተረዳሁትኝ። ይሄ ደስ የሚል ነገር ነው። ከማ ቃለ ሻዒር ወሚማ ዛደኒ ሸረፈን ወቲሃን وكدت بأخمصي عطأ الثريا دخولي تحت قولك يا عبادي وأن صيرت أحمد لي نبيا. يا رسول صلى الله عليه وسلم أمة يساتشو تكتاي مهون كفتنيا يهونا دستا كفتنيا يهونا الدلنينت نونا مسلم بمهوناتشن هلاتشنم لله سبحانه وتعالى كفتنيا يهونا مسغانا ማቅረብ ይኖርብናል። الحمد لله رب العالمين። ረሱል ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ለጂኑም ለኢንሱም ለሰው ዘር በሙሉ እዝነት ረሕማ አድርጎ ነው አላህ ሱብሓነሁ ወተዓላ የላካቸው። በዚህ የነቢዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም መልእክት በእስልምና ውስጥ ሁላችንም በመታቀፋችን ከፍተኛ የሆነ ደስታ ሊሰማን ይገባል። ዋናውና ትልቁ ነገር የዚህ ፕሮግራም መልእክት የሚመስለኝ ከዚህ ከባነሩ ላይ እንዳየሁትኝ ስለ አንድነት እስልምናችንን ስለማጠናከር በተለያየ ሁኔታዎች መለያየት እንደማይገባ የሚያሳይ ነውና ኢነ ሀዚሂ ኡመቱኩም ኡመተን ዋሂደተን ወአነ ረቡኩም ፈዕቡዱን ነው ያለው አላህ ሱብሓነሁ ወተዓላ። በሌላም የቁርአን አያ ኢነ ሀዚሂ ኡመቱኩም ኡመተን ዋሂደተን ወአነ ረቡኩም ፈተቁን። ይህ የነቢዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ኡማ የሙስሊሙ ማህበረሰብ አንድ ህዝብ ነው። አንድ ህዝብ ነው። በቋንቋም በጎሳም በተለያዩ ሁኔታዎች ቢለያይም ኡማው ግን ስንት ኡማ ነው? አንድ ኡማ ነው። አላህን ሱብሓነሁ ወተዓላ መፍራት፣ አላህን ሱብሓነሁ ወተዓላ መገዛት ይጠበቅበታል። ከዚህ በተረፈ ግን አንድ ኡማ አላህ ሱብሓነሁ ወተዓላ አድርጎ ፈጠረ ማለት በአጠገቡ ያለውን ልጁን ከሱ የሆነውን ጎሳ አይርዳ፣ ችግሩ ጊዜ አይድረስለት የሚል ደግሞ በእስልምና የለም ማለት ነው። ብዙ ጊዜ የተሳሳቱ የሆኑ መልእክቶች የሚተላለፉበት ሁኔታዎችን እንመለከታለን። በእስልምና አንድ ሰው ሶስት ሐቅ ሊኖረው ይችላል። አንድ ሰው ሁለት ሐቅ ሊኖረው ይችላል። አንድ ሰው አንድ ሐቅ ሊኖረው ይችላል። በሐዲስ እንደተቀመጠው አንድ ሰው ሙስሊም ከሆነ፣ ጎረቤት ከሆነ፣ ዘመድ ከሆነ ስንት ሐቅ አለው? ሶስት ሐቅ አለው። የሙስሊምነት ሐቅ፣ የጉርብትና ሐቅና የዝምድና ሐቅ አለው ማለት ነው። ስለዚህ አንድ ኦሮሞ ለአንድ ኦሮሞ ማሰቡ፣ ከፍታውን መፈለጉ፣ ሲጎዳ መድረሱ፣ ሲራብ ለሱ ምግብ ማድረሱ፣ ሲታረዝ ልብስ ሲያጣ ማልበሱ ዘረኝነት አይደለም። አላሁ አክበር፣ አላሁ አክበር። አንድ አማራም ቢሆን ያ ወገኑ ሲራብ ለረሃቡ መድረሱ፣ ሲጠማ ለጥሙ መድረሱ፣ ሲጎዳ ጉዳቱ እሱንም ማመሙ ዘረኝነት አይደለም። ብዙ ጊዜ የረሱል ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለምን ንግግር ዘረኝነት ጥንብ ናት የሚለውን መልእክት እየያዝን፣ ዘረኝነት ጥንብ ነው የሚለው የነቢዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም መልእክት የኔ ወገን ኦሮሞ እየበደለም ሳግዘው የዛን ጊዜ ዘረኝነት ጥንብ ይሆናል። አማራ ሆኖ ሌላውን እየበደለ ከበደለኛው ወገኔ ነው ብሎ ሲቆም የዛን ጊዜ ዘረኝነት ጥንብ ይሆናል። ነገር ግን አንድ ወገንህ ተፈናቅሎ ተርቦ ቀየው የጦር አውድማ በሚሆንበት ሰዓት ያ የተፈናቀለው ወገን ኦሮሞ ከሆነ ከኦሮሞ በፊት አላህ የሚጠይቀው ማንም አካል የለም። ለዛ አካል ችግር መጀመሪያ መድረስ ያለበት ማን ነው? የቅርቡ ሰው ነው ማለት ነው። ለልጁ መጀመሪያ መድረስ ያለበት አባት ነው። ለወንድሙ መጀመሪያ መድረስ ያለበት ማን ነው? ወንድም ነው። በሰዋዊነት ግን ኦሮሞም ይሁን አማራም ይሁን ትግሬም ይሁን ማንኛውም የሰው ዘር ችግር ሲደርስበት ሁሉም በአንድነት እጅ ለእጅ ተያይዞ ለዛ ችግር መድረስ፣ ያንን ችግር ለመቅረፍ መተባበር ይኖርበታል። ለሁሉም ነፍስ ደግሞ ምን ማለት ይኖርበታል? ማዘን ይኖርበታል። ምክንያቱም ነቢዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ወፊ ኩሊ ከቢድ ረጥቢን ሰደቃ ብለዋል። ማንኛውም ህይወትና እስትንፋስ የተነፋበትን ነገር ችግሩን መቅረፍ እንደ ሰደቃ ይቆጠራል ብለዋል ረሱል ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም። እንኳን ለሰው ልጅ አይደለም፣ ያቺ የበኒ እስራኤል በሴተኛ አዳሪነት በዝሙት የምትተዳደረዋ ሴት ውሃ ጠጥታ ከወንዝ ከጉድጓድ ስትወጣ ውሻው ውሃ ጠምቶት ምላሱን አውጥቶ እያለከለከ ስትመለከተው ውስጧ በሐዘን ተሞላ፣ አዘነች። ለማን ያዘነችው? ለውሻው ነው ያዘነችው። ከዚያ ወርዳ ውሃ ቀርታ በጫማዋ አምጥታ ውሃዋን አጠጣች። በዚህ ምክንያት ወንጀሏን በሙሉ አብሶ አላህ ሱብሓነሁ ወተዓላ እቺን ሴትዮ የጀነት አደረጋት የሚል ሐዲስ አለ። ስለዚህ እኛ እንደ ሙስሊምነት እነዚህ ነገሮች ሁሉ ማለት ነው አንዳንድ ጊዜ ኩራት የሚሆኑበት ጊዜ አለ። ሌላ ጊዜ ደግሞ ጥንብና የተወገዙ የሚሆኑበት ጊዜ አለ። ነቢዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም እኮ አነ ነቢዩ ላ ከዚብ አነ ብኑ ዓብዱልሙጠሊብ ብለው ጎሳቸውን እያነሱ ፎክረዋል። ረሱል ግን እኮ እሳቸው ናቸው ዘረኝነት ጥንብ ነው ያሉት። አነ ነቢዩ ላ ከዚብ፣ ውሸት አይደለም፣ እኔ ነቢይ ነኝ አሉ። አነ ብኑ ዓብዱልሙጠሊብ፣ እኔ የዓብዱልሙጠሊብ ልጅ ነኝ ብለው ደግሞ ፎከሩ ረሱል ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም። አንሳሮችን በአንድ ሁኔታ ሲያመሰግኑ ከዚህ በፊት የነበረውን ጦርነት አንስቶ በግጥም ቆሰቆሳቸውና ሁለቱ ሰይፍ ተማዘዙ። አንሳሮችም ምናነ ሰይፋቸውን አወጡ። ከዛ በኋላ ደግሞ ሙሃጅሮችም ሰይፋቸውን አውጥተው እርስ በርስ ሊጫረሱ ሊጋደሉ ሲሉ ነቢዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ደረሱ ቦታው ላይ። አንሳሮችም ምን አሉ? ያለል አንሳር አሉ፣ ድረሱልን የአንሳር ሰዎች ሆይ። ሙሃጅሮችም ምን አሉ? ያለል ሙሃጅሪን አሉ። ተሰባሰቡ። ተሰብስበው ሙስሊሞች በአንሳርነትና በሙሃጅርነት ተከፋፍለው በሰይፍ ሊጋደሉ ሲሉ ነቢዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ምን አሉ? አቢ ዳዕወ ልጃሂልየቲ ወአነ በይነ አዝሁሪኩም፣ የጃሂልያ የድንቁርና ዘመን በማንነት መኩራት፣ በማንነት ተከፋፍሎ ሰይፍ ተማዞ እስልምናን ወደ ኋላ አድርጎ መጨፋጨፍ እኔ ገና በሕይወት እያለሁ ይህን ልታደርጉት ብለው ነቢዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ወቀሷቸው ማለት ነው። ከፍ ያለው የአንሳር ከፍ ያለው የሙሃጅር ስም የተወገዘው የቱ ጋ ነው? በእንደዚህ አይነት ተጨባጭ ሁኔታ ሲኖር ማለት ነው። ስለዚህ በአንድ በኩል አፋር ሆኖ በሌላ በኩል ሆኖ ደግሞ ሶማሌ፣ በሶማሌነቱ ሲኮራ ችግር የለውም፣ በአፋርነቱ ሲኮራ ችግር የለውም። የጠላትን ሴራ ሳይገነዘብ ግን ሶማሌው በሌላ በኩል አፋሩ በሌላው በኩል ሲዋጋ ዘረኝነት ነው ይላሉ ረሱል ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም። ይሄ ጃሂልያ ነው ይላሉ ነቢዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም። ከዚህ ከፍ ያለው ግን ምንድነው? ኢስላም ሁላችንንም በአንድነት የሚያስተሳስር ነው። ይህ የአንድነት ሁኔታ በተለይ አሁን ኢትዮጵያችን ባለችበት ተጨባጭ ሁኔታ በእንደዚህ አይነት አንደምታ መቃኘት ይኖርበታል ማለት ነው። እኔ ኢንሻአላህ ብዙ አላወራም። የመጨረሻ የማስተላልፈው መልእክት ምንድነው? የኢትዮጵያ እስልምና ጉዳዮች ጠቅላይ ምክር ቤት የሁላችንም ምክር ቤት ነው። የተወሰኑ ሰዎች ብቻ አይደለም። አሁን ባለው ተጨባጭ ሁኔታ ግን ሀገራችን የገባችበትን ጭንቅና መከራ ያልተገነዘበ ምክር ቤት ሆኗል። አሁን ባለው ተጨባጭ ሁኔታ ግን ሀገራችን ያላትን ችግር ለመቅረፍ ያልቻለ፣ በየክልሉ ያሉ ሙስሊሞችን አስተባብሮ ከዚህ ችግርና መከራ ሀገሪቷ መውጣት እንድትችል ሚናውን ያልተወጣ ምክር ቤት ነው። ስለዚህ እኛ ሀረር ነው ያለነው፣ እኛ ኦሮሚያ ነው ያለነው፣ አፋር ሶማሌ ነው ያለነው፣ ቤኒሻንጉልና ደቡብ ነው ያለነው፣ ይህ ችግር አይደርስብንም የምንል ከሆነ፣ ዛሬ ይህንን መጅሊስ ለማስተካከል የማንነሳ ከሆነ ነገ አለንጋው እዚህ ድረስ ይደርሳልና ከአሁኑ ሁላችንም በዱዓም በቻልነው መልኩ ይህንን መጅሊስ ለማስተካከል ትኩረት መስጠት ይኖርብናል የሚል መልእክት አስተላልፋለሁ። ስላዳመጣችሁኝ አመሰግናለሁ። ሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። ወአለይኩም ሰላም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። አላሁ አክበር፣ አላሁ አክበር። ኡስታዝ መሐመድ አባተን ከልብ እናመሰግነዋለን። ኢንሻአላህ ብዙ ነገር እንግዲህ መልእክት አስተላልፎልናል። ኡስታዝ መሐመድ አባተ waa hedduu dhaamsa nu dabarsanii jiranii sa'a qabnu wajji garuu gabaabsuudhaaf waanuma inni boodarra nu dhaame haa dubbadhu. Majliisni akka federaalaatti ammaan tana jiru rakkoo Itoophiyaa hin hubanne. Kanaafuu yoo kan nuti usnee teenyu taane rakkoon tun nu hundaa'u ilaahu lawlatti mana manatti nu geessi. Majlisa kana sirreessuudhaaf nu hundinuu bakka jirru ka'uu qabna. Hararii, Oromiyaa, Somaaliyaa, Affaar odoo hin jenne nu hundinuu ka'uu qabna jee jira. Insha Allah nu hundinuu ni kaana moo hin kaanu? Insha Allah warra ka'e nu haa godhu. Kanattaan suuraan maaltu dhihaataa? Warroowwan jechuudha egaa sagantaa kan akka milkaa'uuf ispoonsar nu godhan warra KHMK Harar keessatti jechuudha rakkoo manaa hunda furuudhaaf qophaa'anii ka'anii jiran jechuudha. Jaarmee manaatiin waan barbaadan hundaaf isaan dubbisuu dandeessan. Akkasumatti illee waan barbaadan hunda isaan gaafachuu dandeessanii jaa. Inshallah itti aansuudhaan akkuma dura gabaayilama isin seenne sagantaan nashiidallee hedduu waan jirtuuf jecha munashidoota keenya gaarii fi qaqqaalii, munashidoota keenya bebbeekamoo kan isinis hedduu beeytanii fi hedduu isaan eeggachaa turtan, inshallah munashid Najjaash nu keessatti argama. Akkasuma isaa fi Salahaddiin illee inshallah nashiidaa isaaniitiin dhufanii as nu gidduutti argamanii. Allahu akbar! Allahu akbar! Inshallah munashid Najjaash fi munashid Salahaddiin wajjin turtii gaarii godhaa isiniin jenna. Inshallah haala mijeeffatu jiran dhufu jiranii isaanii wajjin turtii gaarii. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داعي، مرحبا يا خير داعي، مرحبا يا خير داعي، مرحبا يا خير داعي. طلع البدر علينا يا إخوة يا غوانا يا إخوة التاريخ أدوي شتيتكانا إلىك يا رسول الله خير إمامنا إلىك يا. Jechuun faarfamaadha. Muhammad Rabbiin kiyya faarse dachii fi samii keessaatti diinni Rabbii si urgeesse. Musliimoonni si eeggachuu gatii lubbuu rakkisheesse loomi lafatti si dhiise ilmoo ulmaallee lolchiise. Muslimni isaa guutaamu loonis bira si bulchiise lubbuu fi adii ilmaansaa hundarra yoo si caalchiise hoggaasi baala guutaate kabrichi diinsaa sirreesse. Akkamiin akkas hin taane jiddiin isaa nu barsiise. طلع البدر علينا يا إخوة يا غوانا يا إخوة كيف أدوي سيدكانا إلىك يا رسول الله خير إمامنا إلىك يا رسول الله خير إمامنا تنفع سجئ خائي إسران جلد وداري خالق تلجيس بومي وما سامد درري عنكي الراب القلولا قوتو قريسي جاري إسان سراد بغاري فكان أنتين هنكاري خالق خلقاسي توجي أخلاق درم بريجي قري جنة تسينو إسا غرام بجيجي نمسلمون لتنافي كذا اللسان مراجي نمسلمون لتنافي جعل اللسان مراجي. طلع البدر يا إخوة يا غوانا يا إخوة كيف أدوي سيدكانا إلىك يا رسول الله خير إمامنا إلىك يا رسول الله خير لكن رجالة رأي دبيهم ليجيج دغير لاجت آمو جنوت من أقداج موراني رنباتهارو كبم بلا شاجاج البدر علينا يا إخوة يا غوانا يا إخوة أدوي سيدكانا إلىك يا رسول الله خير إمامنا إلىك يا رسول الله خير إمامنا يا جمال خبريدا في السهر كيسا يا رب كتب الرجا فولسا إفاسا فيسا رفيس ساني قراتي لالتو هرير فكاتا ديمي ديمي دوبخانا قرات قد رباتا على أمل لساني قرآن دي مفكاتا بريدا جتوني فينا جتوني نتي دكاتا. طلع البدر علينا يا إخوة يا غوانا يا إخوة كيف أدوي سيدكانا إلىك يا رسول الله خير إمامنا إلىك يا رسول الله خير إمامنا. لساني بدا همي جد ملل باني أمجد وبريت وقد مسلم لساني سامي نجرجرسو جيكتانا قام لساني لساني كل هوابزت قناني نارني يتي بريدا ففتون الرسالي وصرت كوزانا أكيد إبوت مرانين جهون لساني لما Gargar fagaata malee qaama bareedaa sanii nafkiyaa uyoon gaddaani dhugaan isaanii halaala ittoo fi miskii caalaani dhugaan isaanii halaala ittoo fi miskii caalaani. طلع البدر علينا يا إفاك يا قرآن يا إفاك يريف أدوي دكان بهاك يا رسول الله خير إمامين بهاك يا رسول الله خير إمامين إلكان جتون سيراكا لؤلؤا خامساتي قانون إلكان ساتي لاتين قفت داوديتي دود ساني والآسان يورأتي ولكاساتي أكتا نجدي مالا أصواتي ملتون ساتي ملتون نبي مالا خاتمي يا ربيتي صاحب صحابانسا أويا جراتي لبوسا ليس الآلا تؤمنا إرقى ربيتي نبي ربي تؤمنا أكرم.